بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya ka sheekkan keenya, ka manguddoo keenya taatan, warreen barattoota yookaan darasaa maqaa jedhamuun moggaafamaadhaa ka jirtan, duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kanatti aansuun, obboleeyyan kiyya, wanni nin jechuu fedhu, Rabbiin akka kana nu mijjeesse, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliif yeroo tokkoo takkaa hedduu nurra dabre, yeroo nummaan ka yeroo kun ka warra biyyaati, biyya tana miti sina jennu, yeroo biyya tanarraa numa eeganiitu nurra dabre. Numa biyyarraa eega, ormi kun biyya balleessaa ja'anii yeroo biyya tanarraa nu eeganiitu nurra dabre. Arra alhamdulillah nuutu warra biyya eegu. Allahu akbar! Biyya tanarra nuutu eegu. Alhamdulillah, Rabbiin maal nuun jedhe? Wa tilka al-ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kaleerraa nu eegan, arra warra biyya eegu nu godhu. Ayyaama Rabbiin faraqaadha godhu, nam tokko qofa harkatti hin dhiisu. Falillaahi alhamdu. Hogguu Rabbiin faraqaa si kenne, faraqaan Rabbii eegala kennamte, laadaarri Rabbii narra jira, Rabbiin na eegu jiraa, kana beekuudha qaba. Biyyeen safaraa jechuun nutti hin kenne. Asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'maluun. Akka isin dalaydan isin yaada mokkora. Dheengadda nama biraan nu boochisaa ture. Har'aan tana wooniif harkanne jennee kaanee, faraqaan teenya faraquma hirriibaa ta'a. Faraqaan teenya ammaas hanuu kalee bohanna jennee nama boochisuu yoo taate, walumatti butuu yoo taate, gama gama deebinee wali butuu yoo taate, Rabbiin borurraa nu gaafata. Fayanzura kayfa ta'maluun. Na dhageessanii miti? Ani kun hoggaan haasawa, ka dubbatu qubumaan haa dubbatu malee, nama ka tilmaama godhulleen alatti haa godhuu malee, ka keessaa kana wajjiin haa jiraannu. Dhageessanii? Kanaaf wanni Rabbiin nu kenneef kan diin amaanaa ulamaa'iin teenya nu kennitee kutte kun ni beeytan. Gamtaa darasoota, yoo darasoota jennee irra gaarii na fakkaata. Bareeddu maqaan irratti dhibamaa turres kana, maqaa kanaas haa ol fuunu. Nuti teenyaa wayyooyne, sodaa keessaa baane. Maqaa kana sodaa keessatti dhiifnee maa biraayaa? Allahu akbar! Darasaa naan hin jiinaa jechuu ture gaafa dura. Darasaan tan biyyarraa eegan san taate. Maqaa kana bakka sanitti boolla keessatti dhiifnee biraa ta'uu yaa'uu qabnu. Darasaa jechuun barataa jechuudha. Haa ta'u immoo maqaa darasaa jechuudhaa kana gamtaa darasoota yoo jedhu, yookaan barattootaa jennee gara boodaatti yoo itti finne irra bareeda ana fakkaatti. Haa ta'u immoo har'agaa sadarkaa tana jira. Sodaa takka illee wanni biraa eenyu hin jirtu. Akkuma ulamaa'iin teenya reefu dubbatanitti, namni har'aan tana aanaa hundarra jiru, godina hundarra jiru, nama keenya kan jaalatu, kafitti as nu qabu, ka du'aa'ii naa godhaa, ba'aa kana Rabbiin isin haa gargaaru ja'aatii du'aa'ii naa godhaa nama ju'uutu jira. Godina hundarra wanni sodaannu hin jirtu har'a. Haa ta'u, diin Rabbiin oofaa nuun jedhee ulamaa'iin teenyarra nu kaayan tarkiiba hoggaa helle, mijjee bareedduu tan hoggaa helle, kana oofu qabna. Falillaahi alhamdu. Kitaabninis kitaabni jalarraa qabee hanga gurguddaatti deemuun hawwiin namni itti deemuudhaa dhuftee jirti. Qilleensi suni bubbisaadhaa jira. Nama dur kitaaba yoo tokko nama qaraasifte nahwiifa qara jettu hin dandeessuuf. Dhagaa kana maaltu urushaan nu tumsiise jedhan. Har'a immoo qilleensi maaltu bubbisaadhaa jira kitaaba hunda ni ginnaa jechuu jira. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Baga Rabbiin hiree tana hiree nullee irraa fudhachiisee isinillee hiree teessan baga tana isinii godhe. Kun egaa obboleeyyan kiyya. Har'a gamtaan darasootaa yookaan gamtaan barattoota halaqaa ilmiidhaatu walitti qabamuu tun fadlii Rabbiin nuu kenne irraa takka. Keessaahuu namni nuu bu'uureesse Sheekha keenya guddaa Sheekha Sheekkanii Muftii keenya ka waliigala biyya Itoophiyaa ja'amu kana kanaan nuu bu'uureesse. Allahu Akbar. Rabbiin alhamdulillah Rabbi isaaniif rahmata haa godhu. Ilmi namaa kan duune hin jiru. Sheekni keenya umriillee bakka gahaniitu du'an. Maaliif kana nurraa fuudhe jenneellee hedduu gaa yoo hisaabaa baana jenne akkamiin isinii godhe jechuullee dhufuun mala. Kanaaf alhamdulillah Rabbi bakka kutanitti itti haa tolu. Nuti hoo warri booda hafe kun hulaa isaa isaan cufnaayi jechuutu wal nu yaachisu tana. Wal nu yaachisu tanaaf nu yaachisa. Gaafattoo, Ummu Ayman ni beeytan. Umari, Rabbi irraa haa jaalatu, Umarii fi Abii Bakriin ziyaarra jedhanii itti dhufnaan booya itti qabe. Maaliif boocha? Waan Rabbi bira jiruutu nabiyyiidhaaf caala jechuun beeytu maaltu si boochise jennaan lakki. San beekuu dhabaaf ani hin booyu. Wanni niin booyeef wahyii dur nurra deemtuutu karaa wahyiidhaa nurraa cite saniin na boochisaa du'a rasuulaa duuti rasuulaa alayhi salaatu wassalaam nan boochiftu jette jarri wajjin bubbu'an duuba. Nulleen har'a hulaa san ni quunnamuun gunnuudhaan nu boochise malee sheeyni maa du'e jechuun nun boochiftu. Kanaaf obboleeyyan kiyya sheeyni keenya waa hedduu dhiise. Barnoota babbareeda lafa kaaye. Afaanillee laallabsa irratti kenne. Yoo biyya tana wayyeessine jettan, ifillee biyya tana keessatti nagayaan jiraanna yoo jettan hawaasni kun baratu qaba. Hawaasni jal'aaba ta'ee nama barsiisuu jiru kun Isaanis warra baratu akka barattoonni, darasoonni baratutti isaanis baratu qabanii ja'anii huurkatti duguuggatan. Huurkatti namallee duguuggachiisan. Hamma majlifni barnoonni isa keessatti barnoonni maaddaa haraashiidhaan jirre Akkan qaraasifamne ta'uudha qaba hamma ja'an takka. Hammas takka gayan jabeessuu keessa. Hulaa isaanii cufuun keenya takka tana. Halaqaan ilmii bakka jirtutti akkuma reefu sheekkan keenya dubbatanitti Baadiyaan teenyaa dukkanaan taa'uu qabdu. Halaqaan halaawiin Qur'aanaa bakkitti deebi'uu qabdi. Diinaan diige malee hammeenyaafii miti wanni deemsifamteef. Ilmiin akkaan bilcheeffamuu qabdi. Yoo duratti illee dhugaan duratti illee maali hadafni kiyya ilmii tana waan inni qara'uuf aakhiruma qofaa yoo jedhe kunoo sirra kaaya amaanaa biyyaan bulchii jechuu jira Rabbiin. Allahu Akbar. Kanaaf obboleeyyan kiyya hawaasni keenya kanuun laffa'e kun nama tuulaa kana hawaasa kanaatu nyaachisa. Nama tuulaa kana hawaasa kanaan nyaachisa. Dirjitiin takka odoo naan nyaachise jettee itti fudhatte majlisa bakka biraa jiruu meeqa godina Harargee Bahaa qofa keessa jirutti kasaarti. Itti kasaarti heddumina irra. Gaaf tokkoo yaadadhaan zamana Tigreedhaa san keessatti akka jedhan liqaandaroota hunda yaamanii walgahii ta'an. Yogguu taa'anii. Maaltu misooma Harargee Bahaa kan akkatti ir'isee jedhan. Mariin tana jalqumaan. Hogguu tana warrummaan madraka irra taa'u maal jedhan? Majlisa zamana Amaa sanii beeku. Majlisa saddeetiitu Harargee Bahaa tana qofa keessa jira. Majlinni tokko nama 1000 tokko qaba. Nama 8000tu bilaash taa'ee nyaata. Tanaatu misooma Harargee Bahaa ol ka'uu dhoorke jedha. Warra madraka irraa jedha. Akkam godhuu qabna jedhanii mala hoggaa irra fudhatan, jarri kun addaan faca'uu qaba, yaa'uuma qaba bakka jirurraa. Qaari'aatti kennuu hin qabdanii namuu liqambaroottan gandatti hin galaa jedhan. Kana liqambaroottan harka baasan. Dhagayaa jedhanii. Biyyi teenya tun bukura'aa jedhan. Bukura bishaan hin qabdu jedhan bakka jiru. Hogguu nuti dachii firii dachii keessa ni guurra. Yogguu nu firii dachii keessa guurre isaan roobatti kadhatanii. Akkasitti tanaaf isaan teessifnaa gaafa biyya hundatti bishaan nuu baaftan gaafa san firraa yaafna jedhe. Akkasitti dubbiin tanatti fashalanii akka godhan wallaalanii itti fashalanii galanii jedhe. Rabbiin tiimsa akka fedhetti teesse. Tanaaf asumaan rooba biyya teenya qabe kanallee hin irraanfatinaa qooda keessan jechuuf hin ta'e. Kanaafuu obboleeyyan kiyya wanni har'a harkaa qabdan tun wanni sheeyni keenyalleen sirriidha. Majlisni hundi walitti dhufee bakka takkatti tokkummaadhaan jiraachuun aqiidaan isaanii tokko tahuun sirriidha je'ee lafa kaayee biraa kutamuun dubbii laaftuudhaa miti. Dubbiin hundi mijjaaratti qabuun nurratti dirqamaati jechuudha. Maaliif? Bar biyyti takka tokko taate jechuun, aqiidaan biyya takkaa tokko taate jechuun eessatti tokko taate yoo jette, halaqa hayyuu irratti tokko taate. Bootaa ulamaa'ii fuuldura jiran sanirratti aqiidaa takkaa tokko taate. Yoo halaqaan ilmiidhaan jiraan aduwwiin yoo dhufte halaqaa ilmii sanirratti xiyyeeffate. Ni beektan ruuhii biyyaa halaqaan ilmii yoo hin jiraan yoo bakka takka hin jiraan aduwwiin bakka feete keessa taphatti nama wallaalaa keessa. Arra isin ruuhii biyya tanaati. Isin dhabamnaan ruuhiin biyya tanaa kutte. Biyyi tun jasada malee ruuhii hin qabdu jechuudha. Ta dabartees dabarte. Ta asiin boodaa. Ilkeen ta bakka takka jirtuu waa ciniina jedhan. Bakka takka deebi'a. Haa deebinu. Maaltu bakka tokko nu godhu? Aqiida. Aqiidaa Islaamaa takka nu godhu. Alal kitaabi wa sunna alaa fahmi salafi saalih. Hadiisaa fi Qur'aana irratti deemne miizaanni keenya kana hogguu hundaa. Alal kitaabi wa sunna alaa fahmi salafi saalih. Tafsiira karaa isaan itti fassaranii fassaru. Suluukni keenya adeeminsi keenya karaa isaan fahamanii irra deeman deemu qabna. Hujiin teenya hunda wal qabachuu qabna fuuldura. Tanaaf dhaamsa Nabi Muhammad ni beeytan alayhi salaatu wassalaam. فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Dhaamsa jaba dhaamsa. فسيرى اختلافا كثيرا. Diinuma kana keessa wal dhabuu eegala. Firqaa diinii alaatiin. Diin keessa wal dhabuu eegala. فعليكم بسنتي. فعليكم بسنتي فعلا وتركا. سنة رسولا سنة عملية taatu سنة تركية taatu. Beektani. Kana hin qabadha فعلا وتركا. Dhiisuu fi waan takka dalaguu dhiisuunis sunnaa nabiyyiiti. Dalaguunis sunnaa nabiyyiiti. Waan nabiyyiin dalage ni dalayna, waan nabiyyiin dhiise ni dhiifna. Dalagaa fi sunnatun amaliyyatun wa sunnatun tarkiyyatun. Sunnaan nabiyyii kana. Wanni tokko nu godhuus kana. Waan nabiyyiin dalage ni dalage. Waan nabiyyiin dhiise ni dhiise. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kuni. Dhaamsa Nabi Muhammad akkaataa adeemiinsatti jiraannu nuuf dhaame. Fa'aleeykum bisunnatii wa sunnatil khulafaa'i raashidiin. Kanuma karaa. Sunnaan salafaa sanada sahiihaan nutti as dhufnaan nu qabata. Sunnaan nabiyyiillee hadiisa sahiihaan dhufnaan sanuma. Walaa makaana lil firqa bootan qabdu abadan. Miizaana qabna. Abadan nu keessaa firqaan abadan nu keessaa boota takkan qabdu nama qaba. Nama daliilaan dhufe qofa qeeballa malee nama daliilaan hin dhufne abadan hin qeebalu. Firqaan Allahu Akbar. Firqaa meeqaa asitti shubattee dhuftee duudaa cabxee galuu dadhabdee bu'aan sii asitti hafte. Firqaa Ahbaash tana mootummaa yeroo saniitiin deeggaramte. Ta warra Lubnaaniin deeggaramte. Kitaaba meeqa itti baasanii maallaqa meeqa itti fixanii arma dhufte sheekkanuma lallaafaa kanaat kan minbara itti hin korin minbara itti hin korree bar minbara odoo itti hin korin suutuma ol keessa oofanii duuda cabsan isiin akka galuu dadhabdee duudi citee asitti haftee asuma keessa jirtuutu jirti akkasuma Sheekh Amiin Ibroo gaaf tokko gadi Nuti aadaa takka qabnaa jedhe. Intala ulfooyte, intalti ulfooyte ifumaafi ni ulfooyte ja'anii ni ulfooyte naan ja'aniidhaaf mana teessi. Irrumaa cal'ifne je cal'eessumaani akka namni sagaggaalummaarraa zinaa ilma ilmoo biratti hin fuune goonee jedhe. Irra guddaa cal'eessaan dalagne jechuudha. Dhageessani? Afaaniin namatti hisaabaan baanu. Takkaa afaaniin hisaabaan baane. Afaaniin takkaa hisaabaan baane. Aamiin dhageessi. Afaaniin takkaa namatti hisaabaan baane. Afaan keenya naamusa qaban. Cal'eessumaanii ta hundaa'uu duuda cabsineen jedhe. Wasiyyaa lamadaa ta Nabiyyiin aleyhi salaatu salaamii dhaame isinirrallee turuu hin deemu. Wasiyyaan lamadaa ta Nabiyyiin aleyhi salaatu salaamii dhaame wasiyyaa Huzeyfaadhaati radiyallahu anhu. Yaa ergaa Rabbii sharrii irraa gaafatee gadi dheereessee maal jeen yoo islaamni zamana san keessatti Imaamaa fi jama'aan muslimaa hoo jiraate hoo jennaan jama'aa muslimaa sanii fi imaama isaanii qabadhuu jala deemii jedhe. Yoo imaamni muslimni imaama hin qabaatin yoo jama'aadhaas hin qabaatin akkamiin tahaa je na dhageessanii mi? Isin hin dhabdu wanti ustuus. Saniifuu akkasitti yoo imaama hin qabaatin muslimni gaafas jiru sun Yoo jama'aan qabaatin akkamiin ta akkamittiin jiraadhaa jeen. Fa'tazil tilka alfiraqa kullahaa firqaa adda addaan amiira godhattee adda addaan tetteessu san irraa fagaadhu. Waloo an ta'adda bi asli shajara. Odoo muka soqattee achillee jiraatte Saniifuu itti hin dhihaatinii jedhe. Kun dhaamsa nabiyyiiti hadiisa sahiiha keessatti. Hadiisa Bukaarii Muslim ni beeytaniimi. Obboleeyyan kiyya. Ani hangana ol waan isinitti dheeradhu hin qabu. Adeeminsi keenya ka har'aa akkana ta'uu qaba. Firqaan dhufte hundi gurra nu fincaanuu hin qabdu. Firqummaa taatee haa taatu. Feetu ta siyaasaa irra caalchifattee deemtu taati. Feetu firqaa Firqaa maqaa diiniin, maqaa toohidaatiin deemtu taate, tamma dura dabartees hedduu kute, ta asiin boodaatis hedduu jira, tamma jirtuus hedduu jira, hin keessummeessu. Allahu Akbar. Maaliifiin ja yoo firqaa keessummeessine firqaan tafarruqaan deemti. Walin himnu, tokkummaan dandeenyu, majlisa hunda wal jibbisiifti. Kaan kaanitti hamatti. Kun akkana, kun akkana. Bar akkaan jee. Samee jara keenya. Hoqqo hunda takkaa fi duwwaa ja'anii gad lakkaawaa ooluun maal bu'aa qabdi mee? Takkaa fi duwwaa. Dalagaa namaarraa takkaa fi duwwaa. Sa Rabbiinu ol lakkaawa moo mee gadi lakkaawa yaa godhee? Man jaa bil hasana falahu ashru amsaaliha. Laal takkaa fi 10 akkana ol lakkaawan dalagaa namaa. Dalagaa namaa takkaa fi 10 ja'aniiti. Ol lakkaawaniin jedhe. Rabbiin akkasin lakkaawa. Sayyi'aa keessatti immoo takkaa fi takka jedhe. Allahu Akbar. Kanaaf hin hayyamnu arreefuun jedhe. Amantii miizaana hin qabneen deemaadhaan jiru. Amantii miizaana qabnuun deema'aa jirraan jedhe. Dhaamsi nabiyyii fa'aleekum bisunnatii wa sunnatil khulafaa irraashidiin. Maal taatan? Amantiin Islaamaa wal hamachuu sheekkanii miti. Kaanuu hamachuu haraam goote. Sheekkan irraa namni khaxaan qabne hin jiru. Hin jiru bar. Ilma namaa ta'e kullu bani aadama khaxaa wa khayrul khaxaa'iina tawwaabuun. Akkanaami. Namni khaxaa hin qabne hin jiru. Laakiin shari'aan Islaamaa maal nuu karaa goote? Nasihaa walii yaadu, wal dammaysu. Bira dhaqanii sheeytichaaf himu. Bida'aa takkanaa fi takkanaa si bira jiraa bida'aa san dhiisi jechuu. Hin dhageessani? Maqaa abbaarra beeku eenyu jedhan? Abbaarra beeku waa qoricha. Maqaan ammaan tanaa akkas ta'e. Yoo yaada kee fudhachuu baadhe haadha ikhwaaniyyuun kun ikhwaan al-muslimiin jedha. Bari hin jiru bakka hin jirtu bar dubbiin tun. Haadha dura ikhwaan al-muslimiin kun maali harakaa tami tadiini moo maalii fi maal qaraasitti jechuu haa beeknu kaa. Bari ikhwaan al-muslimiin irraa wanni aybeessan harakaa siyaasaadhaatu harakaa takka ta siyaasaa aqiidaarra jabeessitu jechuu bar. Barsani isiniif gala. Waan kana ilmi namaa keessa gabbayyansee himuu qaba. Waliin teenyee wal barannee waliin haasa'uu qabna. Lafaa ka'aniituma sheekkan gurguddaa Feesbuukaan irra seenaame Shee Adam Tuulaa akkatti arrabsan. Rabbiin waan isaanii malu Rabbi isaanitti haa agartee san isaanitti haa dalagu. Akkana sun ishee Adam Tuulaa arrabsuun nu arrabsuu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya ummata waan beeynee miti. Diin faca'aadhaan ummata deemuu miti. Haadaa akkana kun akka maaltu nuun gahe maaltu nuun gahe kana malee hin beeynu. Namumatti godhamne diin haaluma namaarraa qara'uudha zaatuma namaarraa qara'uu hoggu takka illee akkanaa miti. Bida'aa keessan seennu bida'aa irraa baqanna jechaadha. Namtichi yooniif daliilli zaahiraa isarratti arkame ka bida'aa dalaguudhaan isarratti arkame kana maal godhuudha qabna? Namticha san nasihaa dura yaaduu yaaduudhaaf qabna. Yoo nasihaa san dide kalaas teenyaa irraa deebi'uudha qabna jechuudha. Dura nuu galu qaba. Karaa salafaarraan jira moo an karaa biraatiin jira? Jara keenya. Nuti ikhwaan al-muslimiinaas harakaa siya maal jennaan harakaa siyaasaan aqiidaarra guddattee nun baaftu jennaan. Salafiyyatul jadiidaan nun baaftu jenna. Salafiyyatul jadiidaan Feesbuuka gabbanaa laala Shee Adam Tuulaa akkam jaanii arrabsan. Jaarsi kun totorra'ee aqaaribni isaa namni isatti aanu irraa dhoorka sheeyni wanni jee waa takka illee hin jenne wahuma salaftoonni ji'u jedhe. Wahuma Sheen Naasiruddiinul Albaaniin jee jedhe. Waan Sheen Mahammad Saalih Useymiin jee jedhe. Maal ja'an? Salafa hoggaa ja'ani kanaan hin sobaminaa ja'an. Bakka tanatti jama'aa salafaan if yaamtu ta karaa murtee karaarra jirtuu fi xariiqa salafaatu jira addaan laalladhaadha jedhan. Alaamaan firqaa salafaan if yaamte sanii yubghidu ba'duhaa ba'dan gariin sii garii jibba. Wayubaddi'u ba'duhaa ba'dan gariin sii gariidhaan mubtadi'a ja'a ifiifuu wajjiin deemuu hin dandeessu jedha. Sheekh Masaalih Useymiinii akkana jedha. Ni gartan namuu ni laala sharii arba'ina. Tanaaf obboleeyyan kiyya wanni niin jiru. Dhaamsa rasuulaatis gartan alayhi salaatu wassalaam. Ayya firqa ta dhufaa teessuu fi tamma jirtu hunda jalatti hin dagamina. Dhageessanii tokkummaa eessa harkanna seetan halaqa ilmiidhaa tana keessaa hiikkan. Fuulduree sheekkan keenyaa tetteenyee nassii sahiiha barree Qalbiin sheekkan keenyaa xaahara. Waa takka firqaa takkallee hin dheebatu. Isaan sanirraayi as keessa tokko taanee ummata keenya tokkummaadhaan bulchina. Ni taati moo hin taatu? Ni taatiimi? Tanaaf jecha isinilleen maqaa kanaan dheebaltanii jaaramtanii wanni biraa akka nu keessa hin seenne nuti nama tokko biyya teenya diin tokko aqiidaa takka irratti aqiidaa sahiihaa irratti. Biyya teenya hoogganuu qabna jettanii walitti dhuftanii walitti dhuftanii bakka tana jirtan. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Nama isinii olii hin qabnu, nama isinirra jaalannuus hin qabnu. Tanaafuu wanni nuu taatan ilmii sheekkan keenyarraa akka gaarii nuu dhaala. Namni man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin. Akkana bar. Diin kana akkaan barachuun lakkuma ol deemtee barattuuni diin kun ifiifuu si qaceelchaadhaa deema. Qacalummaadhaan ati kana jettanii faaruudhaan nama qarxam gootanii kamaleen tatayina. Namni garii nama bobbaaseeti mataati kaan nama dhiisee ifii si jalaa bad. Ati karaatti galtu hin beektu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya naa jajjabaadhaa jedha. Biyya keenya, ummata keenya ka halaqaa ilmiidhaa tana jal'aaba tahee fi eega durii as nyaachisu kana muraada isaanii Rabbi haa guutuufi. Isaanillee Rabbi haa barsiisu. Warra deebi'ee isaanillee yeroo abaluun naa beeka ja'anii miti. Karaa maleedha sheyxaanni nama maysa. Shayaaxiinni kun yoo barraa keessaa bobbahuu baatellee warri salaftoota akka jedhan shayaaxiinu kharajat min al-bahr faadha jedhanii dhageessanii shayaaxiina baharirraa bobbaate faadha jedhan, baharirraa nama bobbaate hoggaa garii. Kanaafuu jabaadhaa, biyya tana eegaa, aqiidaa isin hin dhibin. Ulamaa'iin aqiidaa katabanii jiran, kitaabuma isaan kataban san akka gaariitti jabaadhaa. Aqiidatu xahaawiyyaa jira, aqiidatul waasixiyyaa jira. Aqiidaan tamma shee Ibnu Taymiyaa katabeetu hedduun jiru. Tanaaf gamana haa deebinuu, haa barannu, huqquu waliin gurmuu ja'anii waliif gargaarsa taanee, tokko taanee, sheekummaa takkittii jalatti waliin hoogganamnee haa deemnu. Anaa ko'u sheeka, anaa akkana sheekaa sanaaf irraa lakkifnu. Dhageessanii? An guyyaa duraa wanni niin isin quba qabu sheekummaan teenya takkumaa. Sheekan gaaddisuma tokko jalatti waliin hoogganamnee kan kun beekees kunis beeke, kan kun hin beekini kun walitti ida'annee waliin sheekummaa jabduu takka uumnee ummata keenya waliin hooggannaa jechuudha. Dhageessanii? Har'a halaqaan teenya waan jabduu takka, waan jabduu nuu laala'a. Waan jabduu faaya waa hedduudhaaf barbaada irraa nuu tiisaa, waan seenu madda liiluun dhiisina akkana jettanii. Dhageessanii? Madda liiluun dhiisinaa. Galatoomaa. Rabbi jazaa isin haa kafalu. Warra khayriidhaan walitti deebi'uus Rabbiin nu haa godhu. Ilmii babbareedduu, ilmii qaliila, ta ilmii alal kitaabi wa sunna alaa fahmi salafi saalih. Kanarratti haa hirkannu, kuni miizaana keenya. Akkanumaan naa jiraadhaan jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.